Quraana dhibbaa deem baalageedhaati. Baalagee sadaqaa teeti sadaqaan kibirte malee maal taatee afaan ol qabdi sadaqaa Oromootiin kibirte malee maal dalagatte? Sadaqaa sanuu dhabdee miree ati amma. Sadaqaa sanuu dhabdee miree. Ani diaspora me money, okay, akka keetii miti. Takkaa gaafam dafkitee dalagatte. Sadaqaa diaspora irraa kadhatteen ani namatti naajamu ani namaaf viidiyoon dalagu guyyaa kam dafkitee dalagatte? Guyyaa kam akka dhiiraa dafkitee dalagatteeti asiin dubbatta. Achi baatee na hamattaa? Si na tolchise asli. Doolaara dhibban sharafee carraa dhabnee sii kanne wanti na dhaadattu takka hin jirtu asli. Yoo kana na dhaadatte an nama Amma mana si qamaasisu nama gaafa deemu hadiyyaa akkas sixoota akkas fakkaatu sii kannee deeme maallaqan kaashii obboleessa kiyya jee anatti dhaadatta. Yoom? Ana dhaadatta. Khalid reedii gaafa deemuuf hin deema jee gaafa meeshaa Khalidii kannu lakkaa'ee harkarra si kaayaa viidiyoo natti na dhaadattu hin jirtullee sii galee wanni adda hin taane godhattullee ni jirtu asli achiin kabaj stop kalas kanuma. Amma dhaggeeffadhu. Aarii keessaa baatee. Asli. Nasra. Nasra aarii keessaa baatee. Asli. Amma aarii keessaa baatee hayyee. Aarii keessaa baatee. Baatee. Na gabbaatee adda hin taane aarse malee maalitti na araasle? Amma aarii keessaa baatee fixadhu kan. Eshii na arrabsi fixadhu. Na arrabsi fixadhu fixadhu. Barbaachise gabbaatee. Fixattee. Maali yoon fidadhe maal qabdu? Okay. Laa aariin asirraa galu xiqqoo na arrabsi fixadhu amma akka sana maalitti haasofna. Ina Nasraa keenya an ka jedhe waan badaan jenne. Wallaahi waan badaan jenne an ka jedhe No, na intalooni 50,000 qofaan si dursaa jirti. An ka jechaa jiru. Dhaga'i sin hamanne intaloon 50,000 qofaan si dursaa jirti. Ani pointiidha naasa'e. Tokkoffaa akkaataa intaloo situ carraa kenneef akkuma ati 70,000,000 mooyamteen koomentii kiyya dubbisan itti ergii Nasraa itti ergii siin jechaa ture. Maal yeroo ka mooyatan dafanii itti ergan carraan kennaniif nu hundi kenna itti ergi siin jechaa turre. Hin didde teette eeyde giifti qooy ka qooy Nasra bakka qooy amma aariin sirraa gale qooy ka hin haasofna ishi hin haasofna qooy amma wallahi isuma dhugaa namtu namaan qabu hin beeyta mala kiyyallee amma akka aariin ta'ini anaafatillee afaanuma rabbiin nu hadheesse malee garaan keenya xaliila hin beeyta dhaggeeffadhu ina an amma jechu ani dhugan na aarsa wallahi dhugan na aarsaan si galee kazaan Nasraa itti ergi, Nasraa keenya itti ergi, itti ergi, itti ergi jedhaa ture. Diddeetiin hin eeyde. Hin dhufe. Speed challenge dhufe. Nasraa speed challenge hin jiru barree balleessi. Wallahi hangi namni geemii taphatu har'a malee koomentii baratee hin beeku. Because ati obboleettii tiyya, hiriyyaa biyya baqaati, baay'ee walitti dhiyaanna, wajji nyaanne, rakkoo fi bal'oo wajji dabarsine. Viidiyoo hojjechuu ani qaata dhiise. Ka viidiyooti miti. Na hojjechuu diddee miti. Ka haadha dubbataara sii galee. An viidiyoo yoo hojjechuu didellee si qofaa miti. Sabboonaa halkanii guyyaa sappoorti na godhu viidiyoo hojjechuu fide. Silaa namni achirratti isaa gaha. Asliin sabboonaan hojjetin hin hojjetu yoo amansiisuu qabdi galee. Kanaafi hin didde. Carraa kenniteef teettee nama fidattee dhuftee taphatte. Nasraa Speed Challenge hin jiruu siin jedhe yeroo daqiiqaa si barreesse jedhee si barreesse. Diddanii itti fuutan. Hanne hin mo'atamne. Ammataa rabbiin argu jechuudha. Ka rabbiin natti argu 50,000 qofaan si dursiitti yeroo sekendiin 10 hafu ani leenca lama jijjiireetiin 60,000 irra darba jedhu ati geemii balleessi. Wallahi maa gaafa sabboonaa koo geemii sekendii 3 kaafuu bar leenca 3 itti darbeetiin mo'atan. Ani ijoolleen hundi na beeka yoo ati izi na wallaaltullee dhugaadha narra guddaa taate tapha keessatti fedhu kadhee haa fidu akka jettu kadheetu haa fidu. Even jechuun namicha 70,000 nu dursaa jiru bar 90,000 itti gadhiisee moosise gaafa sabboona sana si galee. So kanaafi ani hamtuu namaan qabu bakka fedhe namni haa dhalatu gammachuun Oromoo gammachuu kiyya keessattuu mootuu leencaa miti ilillii takka yoo darbee maqaan kiyya mul'ate akka maqaan uummata achi jirullee xuraa'u fedhu akka maqaa Oromoo Ay miskiin. Garuu rakkoo jiru maa inni. Dhaadattu ani dhaadannoo nama biraa hin barbaaduusi waan nama biraatii goote na dhaadannoo. Dhagee asli dhagee waa sitti himaa. Dhaadannoo nama biraatii goote tan natti ati asitti dhaadattu ani dhagee hin barbaadu. Asli akka dhagee asli dhugaa himna. Dhaggeeffadhu asli an dhugaa Rabbiin dubbadha. Dhaggeeffadhu akka moomuuf itti yaadaa turtanii milkooytanii Amma jirtan abbaa kee. Wallahi milkooytanii jirtan. Akkaan ani moomuuf sagantaan karooraan itti yaaddanii. San warra guruppii ijaaratu baratee jedhu malee ani asliin nama wajjin haasa'u hin qabu. Yoo ragaa qabaatte mootu fiduu dandeetta kunoo uummata duratti. Ragaa maali? Asliin mo'atamuuf wanti jedhe yoo jiraate. Amma jechuun hojii mirkaneessaa. Asliin ati mo'atamuuf wanti irra dalage yoo jiraate ragaa dhiyeeffachuu dandeetta. An guruppii qabu maaliin qabu maaliin jiru maal keessa hin jiru. No, nama social mediaati ani. Wal beeyna. Maaliif akka fattatame niin beeka. Geemii gaafa taphattan bakka biraatti gastii bantanii irraa dubbattan, laayifii yeroo taphattan irraa haasoytan, dhaggeeffadhu, walitti himtanii wal yaamtan, osoo geemiin hin seene dhuftanii wal mari'attan, sii galee wayii harree galame kana hunda na biraa ni qabdanii asli. Hin qabdan. Itti milkoo itti yaaddee himi bagaan mo'ame. Anaaf ani lolli biyya taa'ee miti. Hayyee lafa eshi akkas jetteemi na dhageeffadhu, na dhageeffadhu, amma ana na dhageeffadhu. An akka asliitti akka kiyyaatti jechuudha, akka asliitti har'a kee qofaa miti ka viidiyoon dalagiin, kee qofaa miti ka galtirra dhumarra dhufe, kee qofaa miti. Kana ka godhu na dhoogge, na dhageeffadhu qaba, kana ka godhu na dhoogge ijoollee makeen, ijoollee Oromooti. Gizee viidiyoo nama hojjedhu kadhattu naan jedhan, gizee galtii nama sirra galu kadhattu naan dhageeffadhu. Akira maal murteesse? Kanarra abbaa danda'e ilillii waliin guureetiin deebisee kennaafi viidiyoo hin hojjedhu, galtii namaatirra galee hin himu jedhee murteesse. Sun ijjannoo kiyya, ijjannoo asliiti. Ijjannoo kaleessa ijjadhe mootu har'allee godheera. Gizee ati laayivii seenturraa dhufe, ergasii mootu dhumara daqiiqaa gizee ga'u, gizee sekendiin ga'u seene, waan ijoollee kaa'u walii kennu si kenne. Maal balleesse nasraa kome? Mee maal si keessa sirraa hidhise? Wanti ani jee viidiyoon sirriidha. Sagalee keeyyee. Viidiyoo hin dalaydu akka ati mudii hin dalaydu viidiyoo ati wanni gaafatamaadha, biyya tana hooggantaa, gaddeebitee viidiyoo warra geemaraa taphachuun sirraa safuudha jechuudha. Hanga qeensaa hanga rifeensaatti si dalagi. Yoo narraa if guddiste malee. Laayivii Kanaami arraba. Yeroo geemii tapha No. Naabi geemii tee takkarra naan beeku. Takkarratti. Geemii tee takkarratti. Gastii kiyya dhuftee na wajjin dubbanne. Sii galee Nasraa maa irra jirte achi nan gaafadhe. Nama bira achi seentee asii seentee abalu kana godhu deemte akkana jetti. Mo'ameemi ani sadaqaan hin jiraadhu. Ani rafee ka'ee geemii taphadhee hiraata alaa kanatti hin bitadhu. Isinii galee ani bakkuman jiru laaluudhaaf hin Lamaan nyaam taphadhee jira. Amma. Takke ani kunoo diyaaspooraadha. Lafa kufee gana saaraa deemuu hin taa'u. Liibiyaa keessa kaleen irraa baasutti hin jiran. Ijipti irraa ka'ee dooniin as dhufuu hin deemu. Isinii sii galee akka eenyu mee inuma laaluuf hin taphadhe malee wanni naa guutuu hin jirtu. Wanni naa hir'istu hin jirtu. Isin warri gartee miti namni Jedhi warra biyya maqaa kennu jiru wallaahi. biraa talaa kana keessanii. Sana numa jedhe dhugaati diyaaspoora. Sirriidha. Sirriidha kun. Amma Sana numa jedhe dhugaa Rabbi. Amma anfaa kanaa kun asii okee inni irratti badde karaa deebii asii dhufuuf deema, sana numa jedhe, sana sirrii jette. Waan kanaa sirrii jette bakka anallee Rabbiin asii keessa si baase naa baasu. Lamaan nyaam, congratulation. Ware, congratulation mataa fudhadhu. Deem irra. Deem, caccaba, gammadde. Saudi Arabia. Nasricho. Nasra. Hinaarin walla. Onnee qabda barra koo gahe. Hinaarin. Wallahi hinaarin. Garaa na nyaatan. Dhugaa Rabbi hinaarin. Ishii. Isin saba kun warra adawwii ana miilana. Yooti aaru. Dhaggeeffadhu, isin warra Nasraa Gursum elf miila sagalee seenaa galmeessitanii bar, seenaa ajaa'ibaa. Uummata taphaa feetan isin. Uummata taphaa isin, uummata jabaa, uummata gaarii si galee gootota warra. Ofii kiyyaa warra Nasraa Gursum irratti duulaan kufina jedhu hin dhageenye. Rabbi gurra na qaba, qabrii qaba. Sayyoo warri jedhe jiraate ragaa wajjin nuu fiduu dandeessa. Ati koo baga Sun gammadde. an Baga gammaddanii. Ani I don't care. Namni Okay? Ay, warra TikTok walitti galagaltan. Diina keellee naafxanyaa warra Facebook irratti miidiyaa irratti wal loltaniin kana malee hin argine. No. Saniifuu Oromoon diinummaa kee qabdullee Isin warra social media fayyadamu as dhugaa waliin. Diinni kiyya guddaan isin tokko si afaaniin malee, afaaniin hidhii tana guna agarsiisaa jechuun malee adda Maal nama balleessa siraan? If gaafadhu. If dhaadina mana sana jibbite jirra gaa, hojiin sitti hima. Maa asli kana na goote, kana na goote jedhi.